ka abiyyiin asiin burqaa qabachuudhaaf deemna jee kaleessa abiyyiin amante burqaa dhiisi saggitaa jechuu ijoolleen beeytan barreessame naannoo kamitti akka argamtu isii keessaa akkana gootee ilaali ilmaan warqitu yaa salaam kama dhugaa isinitti malaa barana ka silaa aaree garaan kiyya na coggaarra'u waa lama rabbiin rahmata naa godhe tokko waraana adda bilisummaa oromootitti obsa yoo gaddee na dhagahamu lammata ijoollee teenna walloo akka gaafa jarri dhufanii garaa kana na qabbaneessuu jammaraniiti inuma dabalee jismiin kiyyallee dabalee jira bar garaa nuunatti bahee jira borciyyuu waa senda uumamu iyyaatu laalla haga nagaa ogartee garaa wanta akka iyyaatu bar maaliifi amma dhugumattiin qabbanaa'e duraan aaree gubadhee akkamii gubata kiyya baafadha jedhee inuma akkaaxalama bakka feestaaluma ta'e kun feestaala kana gubadhee asumatti uf guba akka gaafa walloon ijoollee warqitu jilbiifattee akka ofii sanitti itti yaateeti inuma garaa na qabbanaa'e halkan osomaan dhuyne bula bakka ila osomaan nyaatiin osomaan dhugim sagitta jedhamte magaalaan ila akkana kasigitta mee barreessaa maqaa magaalaa sanii wallahi akkana godhanii waraanni Abiyyi Ahmad qawwe mala fanaqee nuti uummata akkasii waliin rakkoon qabnu ijjee wada laayi wada fiitin naante yanyaa wada xiggi jechuu jammaran bakka karatti isin jalaa dabne gara dura wallahi billahi waan ajaa'ibaa dhaga'uuf deemta sagittaan ka abiyyiin kaleessa kijibusan abiyyiin kaleessa burqaa qabachuuf deemna jedhe asiin kombolcha dase namichi kijibuumi rabbi sitti najaji finfinnee jira jaan hin da'uum oduu qabatamaa oduu isaa argannee jirra dhaqee affaaritti bulchiinsa affaar waliin fotoo ka'ee jaan achi deddeemee magaalaa keessa dhadhaabate qaxxitama deeme waajjira isaa jira hin da'uum waajjiruma isaa jira amma hasarama mootummaa keessa namichaa miti kuni wanni takkattiin abiyyi irraa natti mul'atte akka inni dhugumatti ummata biyya sanii fixuudhaaf karoorfatee gadi ba'ee agarsiise malee waan biraatii miti misxirri isaa kaleessa dhokatti har'a ifa baate kasagittaan qullaale yaa ijoolleettiyya culullee girrisa garaan si qabbanaa'ee si haa bulu walloo miilaan keessa ejjachuu miti dachii walloo jechuu amma booda biltsiginnaa wanni jedhame burqaa qabachuu miti deebisanii baatee qabachuu miti dirooniidhaan badhe irraa tokkosuu hin danda'a dirooniidhaan kazakitta magaalaa kana hunda keessaa akkana gootee ijoolleen ilil maa kaleessa itti himee baran hagana takka waan takka fiduu hin dandeessu inneen bara itti himnee turre inni kaleessa kijibaaf ummata biyya sanii fixuudhaaf mootummaa biyyaaf hin yaanne mootummaa ummataaf hin yaanne nama akka Abiyyi Ahmad argee hin beekan takka addunyaa kanarratti nama uffata reenjarii fudhatee ani dirree waraanaa deema jedhee gadi ba'ee karabatitti deebi'ee taankii bira fotoo ka'ee dhaqee jeneraalota waraana isaatiin humarsee affaar keessa zozzooree dhaqee maasaratti deebi'ee ta'uufiitii taa'u nama akkanaa kanatu hoggana biyyaati jechuu ni dandeessanii. Nama akkanaa kanatu Itoophiyaa ceesisa. Tallaaq Itoophiyaa kanatu ijaaruu danda'a abadan. Tinnish Itoophiyaa ijaaruu hin danda'u. Dhugaa isinitti hima. Tallaaq Itoophiyaa dhiisi. Tinnishuu Itoophiyaa ijaaruu hin danda'u. Tinnishuu jechuun maali? Finfinnee jechuudha. Finfinnee hin danda'u inni. Dhugaa isinitti hima. Ya tallaaq Itoophiyaa namni akka isaa kun hin danda'u. Namni galgala uffata reenjarii uffatee televijiina biyyattii namni miliyoona 130 isa hordofurratti bahee allola deemaa jira na waliin lola deemaa jedhee suufa itti naqee borumtumaa dhaqee affaar keessa dhaabatee fotoo ka'ee guyyaa kaan achii dhaqee finfinnee deebi'ee maasaraa isaa keessa taa'u. Kanatu Itoophiyaa tallaaqii ijaaraa jira rabbi jira wallaahi tallaaqii Itoophiyaa dhiisi tinnish Itoophiyaa ijaaruu hin dandeessu Abiyyi Ahmad na dhageettaami sa'aatii kanatti na jala jirta bar galgala ganama na hordofaa bar tallaaqii Itoophiyaa dhiisi tinnish Itoophiyaa ijaaruu hin danda'u namichi kun tinnish Itoophiyaa agarree jirra abaaboo dhaabee gubaa jira buqqise dheebotte goyse amma carraan inni qabu takkatti lubbuu isaatiin gara seenu dhabee magaalaa inni kaleessa burqaa qabanna burqaa akkamitti burqaa qabata kanatu burqaa qabata gaafa isa walloon baddeeri ka burqaa gaafa Abiyyiin deebi'ee burqaa qabata inumaan danda'amu sinitti madagaa ani gaafa jalqabaa isinitti magaalaan qabatamte magaalaa Abiyyiin Ahmad inumaayyuu eessa jira jedha ummanni walloo gara wallootiin lolli banamuu miti dhukaasa sagaleen dhukaasaan dhagahamu jiran sagaleen maan dhukaasa nagayaan fataa jechuu jira akka informeeshinii naa dhufetti inumaayyuu fataa jechaa jira jarri kun ammoo asiin Dabra Birhaaniin yaa salaam gara Dabra Birhaanii wanta jiru gara Dabra Zayitii wanta jiru waan isinitti himamuu miti kuni misxir marrajaa jedhamu sani wanti dalagamaa jiru waan ajaa'ibaati feekii miti nuti takkaa dubbii feekii dalaynee hin beeynu akka mootummaa biltsiginnaa Abiyyi Ahmad jechuun dhugaa jala sararee har'a sitti hima Abiyyi Ahmad na dhageettaami Itoophiyaa tallaaqii ijaaruu miti tinnishitti ijaaruu hin dandeessu Itoophiyaa tinnishitti finfinnee matee san si harkaa bahuuf deemti yeroo gabaabaa keessatti
injifannoo guddaa dhufe jarana guyyaa har'aa ummanni walloo magaalaa makka sikittaa isiniin jedhu kanatti dhaqee hirmaate waraana irratti jechuu qotee bulaan jaarsi dargaggeessi waraana irratti hirmaate yaa akii qawwee makiinaan fe'anii galchan jaan kan milishaa fi waraanni Abiyyi Ahmad tarakkabe kana makiina maan fe'ee galchan gabaree walle ka duraan kilaashii takka takka qabu namni amma kilaashii 15 faa godhateedhaan amma nam tokko kophatti amma namni marti saayinaaparii qabeedhaan ummanni gabareen eenyurraa hiikkate birrii baasee hin binne bara xiyyiitii takkatti rakkachaa ture kaleessa ummanni keenya walloo rasaasa nuu bitaa jechaa turan har'a hoo Abiyyiitu fideetti tarakkabe kanuma natsa geshenke jarri ka lola wallootti ni manka walloodhaaf lolli tapha isa keessa beekuuf lolli silaa tapha sanyii Abishee Garba yaa loleeko ta jedhanii suni ijoollee wallooti jarra akkas jedhanii isa keessa beekuuf lolli silaa tapha aboo amma addis waraggaa fa'atuuyyuu wallo deemee loluudhaaf qawwee namichuu bira dhaabatutti garagalchee dhaabatu kanniintu amma Itoophiyaa tallaaqii ijaaraa jiran rabbii keessanii jedha Finfinnee keessa dhaabattee gaararra baatee fotoo kaatee tallaaq Itoophiyaa ijaarra jettee ilmaan hiyyeessaa lolatti oofti. Isinirraa fokkata jiran isinirraa fokkata. Televiziyoona qabnaaf uummata hiyyeessa lafarraa fixaa jirtan. Dhugaa isinitti himna Abiyyiin maraata. Uummata hiyyeessa fixuudhaaf godhe kaleessa isinitti himaa. Magaalaa inni amma kaleessa deemaa jiru yeroo amma duula propagaandaa banan jiraachuuf jecha laa ajandaa magaalaa kana qabanne magaalaa kana seenuu hin achiin akkas waan takka lafarra hin jiran. Yoo bilbila kana laal telefoonaan qabdanii mi jiran. Birriin 5 garaa isin nyaatti. Birriin 3 garaa isin nyaatti. Birriin 2 garaa isin nyaatti. Maaltu yuutuubii Abashaa jalatti duude si kutere. Kijiba yuutuubii Abashaa wajjimaa maraatta. Dawwali. Haloo. Salaamu alaikum. Wa alaikum assalaam. Maaltu jira qaruutee kiyya. Waan akkanaattu jira. Maal godhe Abiyyiin eessa qabate? Magaalaa kam jira? Naannoo kam jira? Abiyyi wayituu safara kana hin jiru abboon soba. Eessa malee maal leengatta achi dhaabataa hin jiru? Allah isoba. Eessa lollee saramma waa takka lollee wayituu hin jiru. Waraanni isaa maalitti jira? Wanna takka. Badee jira. Ka jirus waraanni isaa harka kenna dawwalii gaafadhu. Wanti dalagamaa jiru kana qofa. Saniin gara kaanitti tallaaq Itoophiyaa ijaara jee ummata hiyyeessa. Galgala televiziyoona rabbee lola deemaa jiran argaa jee borumtuma nuti duula irratti goonee Abiyyiin eessa jira biyyarraa baqatee dammaqaan aangoo qabatee girrisaa danda'uuf deemtanii nuti gaafa duula akkasii sanbannu Abiyyi Ahmad gadi baafnee akka inni akka inni biyyarraa hin beeyna bar. Hin beeyna bar iddee abaaboo akkasii dhaabe san biraan deema Abiyyiin dhugaa isinitti Abiyyiin osoo wanni fedhe gale osoma inni abaaboo isaa diddiimtuu sallaalu qabeetiniin Itoophiyaa keessatti ol'aantummaa seeraa manni murtiin irra kennama malee Abiyyiin Itoophiyaa keessaan bahu. Abaaboo isaa ta dhaabe san biraa iman deemne namichi kun. Maaliif isiniin jaa wanni inni abaaboo san dhaabeef umrii isaa guutuu waggaa 50-60 Itoophiyaa bulchuufi. Akkanatti gaafa masaraa mootummaatitti ol deebi'u biqiltuma isaa santutti mul'ata. Abaaboo masaa laala yoo garana laalu. Abaaboo kana dhiiseen deemu jedha. Yoo abaaboo irraa achi deeme dhaqee paarkii isaa kana laala. Paarkii onxooxxoo deemee yeneenoo jedhe birrii kiyyaan hojjetadhe jedhe. Gaafa asiin dhaqee paarkii onxooxxoo kana laalu eessaan biraa baatiree lubbuun achitti qabamee achi keessatti wareegamee paarkii isaa keessatti yoo awwaalamellee awwaalama malee Abiyyiin biyya gadhiisee hin bahu. Tokko wanni akka inni biyyaan baane isa godhe ifaaja isaa waggaa 3 kana keessatti paarkii ijaaraa ture abaaboo dhaabaa ture kanumaaf qabama. Waan biraan seenaa. Tanuma bichaaf qabama. Tallaaq Itoophiyaa ijaaruuf hin qabamu. Tuni ammoo irraa ooluudhaaf hin teettu. Biqiltuu isaa san otoma inni akkasii abaaboo keessa ta'u abaaboo masa waliin qabama malee waan biraa waan inni godhu takka illee hin jiru. Hinjifannoon inni fidu takka illee hin jiru. Dhugaa sitti malaan. Ka sabaaf sablammiin Tigraay waliin dhaabate dhiisi. Ka ummanni kenna ummanni walloo dachiisaa bilisoomse dhiisi. Ka waraanni adda bilisummaa Oromoo Finfinnee kokkee qabe dhiisi. Tigraay kophaa isii kaleessan dadhabe Abiyyiin Ahmad. Kophaa isii Tigraay bicha. Dhugaa yoo nuufi mijettan. Tigraay isii kophaa isii kaleessa Tigraay kophaa isii Maqalee keessaa akkana gootee barahaa isii keessaa baastee Maqalee keessaa baaftee Walqaayii Saqadee keessaa baaftee Laallibalaa keessaa baaftee Aksuum keessaa baaftee Dasee keessaa baaftee Konsoo keessaa baaftee Daalacha keessaa baaftee Gurraacha keessaa baaftee Adii keessaa baaftee Finfinneetti galchite abaaboo isaatitti. Baay'ee har'a akkamitti injifachuudhaaf tallaaq Itoophiyaa ijaaruudhaaf galgala miidiyaa irratti bahee maali karoorri isaa ummata lafarraa xaraguudha. Namni yoo an akkas jedhee mirqaanee gadi bahee lola deema kana karoorfate. Kijibni isaa harkaa dhumate fashalaa'e laal guyyaa 3 booda dubbiin kijibaa dhumatte. Agartanii jiran kijibni Abiyyi Ahmad guyyaa 3 qofaaf ture. Har'a dubbiin isaa qabatamni lafa ga'e. Waraanni eessa jira? Wanni takka hin jiran. Magaalaan inni kaleessa qabadhe jedhe kijiba. Dabalataan har'a waraanni TDF waraanni adda bilisummaa Oromoo ummanni kenna ka walloo. Wallahi qawwee isaa makiina fe'atee gale. Ka milishaa irraa guuran. Ka kun achi dheesse ka booji'ame. Meeshaan mana guute walloon har'a ila.
sitti meeqa way isinitti hima ijoollee walloo qofa injifachuu hin danda'u Abiyyiin Ahmad ani isinitti mala asuma taa'ee isinitti haasaa yoo hin du'in yoo rabbiin kun lubbuun na jiraachise inuma isinitti hima Abiyyiin Ahmad abadan waan fedhe soo godhe injifachuu hin danda'u waanuma fedhe isin bar zabana macarrashaa kijibni dhugaa fakkaate namni kijiba malee waan dhugaan dhageeffanne keessa jirra bar jedhan kijibni dhugaa fakkaate zabana Mustafaan jaarraa namni kuma tokko laale keessa jirra bar zabanul akhirii bar kun zabana Mustafaa jaarraa jecha takka jecha dhugaan dubbatu bar jecha takka isaayyuu nama kuma tokko laala mee maal irraa laalan jedhan nama daseen harka kenna jirtu jedhu kamiin laala mee ijoollee bilchiqinnaa miskiinummaan kanaa gadi hin jira ijoollee bilchiqinnaa daseen qabatamtee jedhaan Abiyyiin Ahmad kombolcha qabatee jedhaan kana dhageeffatti yaa rabbii kiyya miskiina rabbi jala teette zabana namni kijiba bichaa namni kuma tokko laalu ana amma waan dhugaa isinitti himu nama 100 hordofa maaliif kijiba barate manni waan sobaa barate kijiba Abiyyii itti barate amma inda'uun kijibaan isin amansiisuu yaallaayu garuu bu'aan hin qabu waan kijibaa yoo isinitti himne bu'aan hin qabu dhugama jirtu isinitti himne akkuma kaleessa dhugaa isinitti himaa dhufnee injifanne har'a boodallee nu dhuguma himna Mustafaan walloon harka Abiyyii jirti isininaa jedhu walloon abbaa jirtu harka jirti kamiseen eenyuun harka jirti Abiyyii harka jirti isininaa jedhu nuti ammoo dhugaa jirtu isinitti himna kamisee ka bulchaa jiru tokkummaa Sa'iid jaal tokkummaa ijoollee pipi yaa ijoollee forjidii dha barisin namummaan keessanuu forjidii kaaseetti qijjii beeytanii warjinaal osoo hin taane forjidiidha ijoolleen Abiyyii deeggartan bakka kijibaa malee mandara kijibaa malee bakka waan Abiyyi Ahmad kana uma sobaa tokko abbichuun achiin bahe magaalaa san seene sanillee injifate maqaleetti fotoo ka'e osoo nama jedheeni gaduma duuddi ijoolleen biltsiginnaa ijala yaa salaam abbichuu koo jetti hundi isii dhuftee na laalti bar bakka maqama Abiyyi kana kaafteenaan gadi duuddi isii yala miskiinan rabbi nuti warra akkasiisanii miti warra kaleessallee dhugaa qabatee dhukkee isinitti kaase finfinneetti isin galchinee finfinnee keessan marfamtanii har'a addunyaan imbaasiin Itoophiyaa keessa jiru marti isaa daboo isaa guuratee bayaa jira waan ajaa'ibaa isinitti majaran torbeen tun torbee finaalee chaampiyoons liigii beeytanii tapha chaampiyoons liigii xumuraatti dhufaa jira yaa salaam waancaa kana abbaa nyaatu rabbitu beeka dubbiin jabaatte waancaa kana yaa oboon nyaachuu yaa TDF nyaachuudha waancaan kun nyaatamuuf deema amma waancaa ajaa'ibaa kana informeeshinii maa dhokate beeytanii Dabra Birhaan irraa asiin Gondariif Gojjam karaa deemu sunis citeedhaan karaan xaafii Abiyyi Ahmad citte karaa Shaabiyaallee cite sanillee karaan Gondarillee kutame waraanni Tigraay har'a kute karaa achiin Gondar seensisu tokkochi hin jiru qoroxaa jaansan itti qoroxan Gondarillee seenuu hin danda'anam alla qallat amma finaaleen dhufee jira chaampiyoons liigii tapha xumuraa irra jirra torbee kana Abiyyiin sababa san kaleessa qotee bulaan miskiinni akka manatti nafneef amma fakkeenyaaf nama meeqatu gowwoomfame waan qabatamaa isinitti himaa namni akka gaafa Abiyyiin jecha san dubbateeti namittiin takka mana isii miiliyoona 2 gurgurtee raayyaa ittisa biyyaatiif kenne jette bakka muummichi ministeeraa lola deemee amma na wayituu keessa hin jiraadhu kunoo mana keessaa gabbayee jira dhaqee barandaa ciisa jette mana ofii miskiina rabbii mee ilaala akka ittiin uummata hiyyeessatti taphatu manuma ofii kana kaachii miiliyoona 2tti gurgurtee birrii raayyaa ittisa biyyaatiif kenne jette maaliif muummichi ministeeraa biyyattii lola deemee namichi hagana mulu uummata attaallalee bar jiran hagana mulu gabareen tokko achumaas ba'ee namichi tokko abbaa qabeenyaa jedhaniini maal fide beeytani sangaa birrii miiliyoona tokko tuqaa wayiin sangaa bitee raayyaa ittisa biyyaatiif muummichi ministeeraa lola deeme kun waan sangaa miiliyoona tokko tuqaa wayiin bite jee fide bishaanis jedhe maaltu kana mara fide wanni inni godheefuyyuu uummata biyya sanii shortii miimoor jedhee kaleessa itti himee ture shortii miimoorii kanaan taphachuudhaaf godhe ta'ufiitii maal godhe sak jedhee Affaar dhaqee bulchiinsa Affaar waliin takka waan akka madaabaraa wayii keessa taa'ee madaabaraa xirii madaabaraa takka keessa taa'ee ila kunoo amma xirii san isinitti himna xirii inni keessa taa'ee madaabaraa wayii keessa taa'ee fotoo ka'eet madaabaraa san keessaa ba'ee achirraan borumtumaa Finfinneetti ol deebi'eet bakka taallaaq Itoophiyaa ijaaraa jira itti fufnaa mishigii jira yaa subhaanallah maaliif nu soofta boleessoo mishigiin eessa jira Finfinnee keessa mishigii 4 kiiloo ta'anii maasaraa keessa mishigii jira jechuun waan ta'ati kuni kijiba guddaadha kijiba akkana ummanni keenya amanuun isin irra hin jiru amma walumaa galatti waancaa gidduu kana dhufu sirriitti nu hordofa kallattii kamiinuu haasaa keenya isin jalan tarii waancaa jajjabat dalagamaa jira torbeen tun torbee ajaa'ibaati torbeen tun torbee milkiiti torbeen tun torbee itti Abiyyiin Ahmad mataan hidhamuu deemu waa maraa dhaamate Abiyyiin amma waan mangistuun Hayilemaariyaam dalage hundaa dalage akkaataa mangistuun godhe hundaa godhe amma isa dhumaa irratti falli isaa hafte maali
Bahar Daarii fi Gondar qofti qabatamnaan mismaarri asiin darba birhaan itti micciirame kun itti micciiramnaan waraanni adda bilisummaa Oromoo har'a eessa jira beektanii magaalaa Naqamte akkana godhaa jira woboon sa'a kana ila. Kirkir waan jiraa mara mulluc godhee achi keessaa baasaa jira. Kadiiree Nabiyyi Ahmad takkattiin Naqamte keessa bulaan jirtu jedhana takkattiin sa'atii kanatti jechuun waraanni adda bilisummaa Oromoo. Kuni maal agarsiisa? Finaalee waan caanan isiniin jedhu yeroo torbee kana keessa Finfinnee irratti dhumachuudhaaf deema. Ameerikaan kana quba qabdi. Awurooppaan kana quba qabdi. Biyya addunyaa kana marti kuna quba qabdi. Mootummaa Faransaa waan inni jedhe dhageettanii makiinaan hundi wanni marti isinii qophaa'ee jira jedhe. Lokoftoriin xayyaarri meeshaa hundi isaan ummanni Faransaa hundi sa'atii ammaa kanarraa riippoortiitti deemee hatattamatti Itoophiyaa keessa akka bahu. Ameerikaan hatattamaan akkas jette. Ingiliis biyyi hundi isaa biyya akka Ruusiyaa kaleessa Itoophiyaan nagaa jechaa turan. Hundi isaanii meeshaa isaanii waan isaanii hunda qopheessanii xayyaara isaaniitiin uummata yaasaa jira. Maaliif waancaa torbee kana dhufu hedduutu jajjaba. Kanaaf warri biyya qabu mootummaan uummata isaatti yaadu uummata isaa baafachaa jira. Uummata isaa fudhachaa jira. Uummata isaa baaseetiin biyya isaatti deeffachaa jira. Kanarraa mootummaan Ingiliiz achi keessaa warri yeroo hatattamaa kanatti bahuu dadhabdan mishigii seenuu qabdanii mishigiin isinii godhamee seenuu qabdan ka jedhu mishigii gaafateera waraana isaatiin waraanni isaanii qophaa'ee jira. Waraanni Ingiliiz jechuudha. Keeniyaa keessatti qophaa'ee jira. Waraanni Ameerikaa Jibuutiitti qophaa'ee jira. Kuni hundi uummata isaanii rakkoon takka yoo ga'e amma dheengadda hiriira geggeeffamee ture Finfinnee keessatti hiriirri sun imbaasii Ameerikaa irratti xiyyeeffannaa godhan imbaasii Ingiliiz irratti xiyyeeffannaa godhan osoo ambaasaaddara tokkocha dhagaa takkaan dhayanii buruusanii daqiiqaa takka osoo dheeyne waraanni Ameerikaa seenu osoo nam tokko ka Ingiliiz dhayame gizee takkatti biyyi sun garaagaraa walitti citti maaliif biyya qaraayyuu daakamte tana humni biraati dabalamnaan innuma daakamte gaafa kaan marti isaa adalaatee achirra laallata jechuudha amma wanni deemaa jiru waan guddaa Ameerikaan Itoophiyaa akkanatti jala buutee eegaa jirti. Ingiliizis akkasi. Awurooppaan biyyoonni garaagaraa nama isii baafachaa jiran. Kanaaf uummanni Itoophiyaa imbaasii dhaqanii imbaasii caffaruun, imbaasiitti dhaadachuun, as keessaa bayaa jechuun kuni waan biraati. Nam tokko imbaasii isaa yoo ta'e illee seeraan bayaa seeraan achi banan. Saniin gara kaanitti durriyyee gadi yaasanii kagaafa kanaan dura Jawaari Saqqal jedhaa ture. Amma ammoo imbaasii Ameerikaa irratti jeequmsa kaasu kaleessa Jawaar irratti hiriira baasan har'a Ameerikaa irratti hiriira baasan. Meelaalaa uummata ajaa'ibaati bara. Kaleessa Jawaar fa'aa haadhabaman jedhanii achitti sirbisiisaa turan. Amma ammoo garagalchanii imbaasii Ameerikaa fi imbaasii Ingiliiz irratti leechisiisaa turan jechuudha. Kanaaf jiran lolli kuni lola hinjifannoo xumuramaa jirudha. Torbee kana keessa jechuudha. Faayinaal waan jajjabat dalagamaa jira. Iddoo hundaan kallattii hundaan Abiyyiin Ahmad qutamee jira. Waan isin ajaa'ibu kalee malee dheengadda booji'amtoonni waraana Abiyyi Ahmad gizima san booji'anii gizima san Abiyyiin lolan. Waan isin ajaa'ibu laal warra maqalee jiruu bi barku. Warruma gizee san booji'ameetu gizima san Abiyyiitti garagalche qawwee. Shuuf hagana jibbee uummanni namicha kana. Hagana jibbee waraanni isaa. Hagana akka inni nama biyyaaf hin yaadne ta'uu isaa hubatan. Hagana namni bu'aan qabne akka inni nama badaa ta'e addunyaanis uummanni Itoophiyaas hubatee waraanni isaas hubatee jechuudha. Haguma isa bira as deemu qofa booji'amnaan qaxxitama isaan lole jechuudha. Abiyyiin Ahmad jeneraalota baay'ee irratti tarkaanfii fudhatee nama baay'ee ajjeese jechuudha. Haga ammaatitti nama baay'ee dhume. Haga amma waraana deema jedhe kana nama baay'ee dhume. Ta'u ofiitii dirree waraanaan dhaqu fotoo ka'ee tara allaqe. Hiyyeessi tokko miskiinni maal jedha abbichuun dirree waraanaa jira jedha. Maal soda safara sanitti hin dhiyaatu. Osoo guyyaa takka dirree waraanaa dhaabate fuulli isaa silaa ila kasala fakkaata gurraacha telefoona kana fakkaata. Abiyyi siin jedha. Osoo diqqishuma isii dirree waraanaa ture. Hin agartanii fuula isaa noormaalii jira. Manaa gadi bahee dhufe minaasirrii godhatee fotoo ka'ee allaqe ol deebi'e. Namni waraana irra jiru fuula isaattu hima isiniin jechuu kiyya. Fuulli isaa ragaadha fuuluma isaa laala. Namni waraana irra jiru kireerii dibachuu, buduraa dibachuu, lippistikii dibachuu, fuula dibachuun hin jiru bar. Hin jiru bar. Waraana keessa yeroo isaa fuutate. Yeroo lippistikii dibattu hin jiru bar. Yeroo miikaappii minaamina sitti diban hin jiru abbaa kiyya. Miikaappii namatti dibanii gadi nama baasaniitiin miidiyaa biyyaa irratti akkasii boora ta'ee bareedu sun hin jiru. Waraana irra namni jiru fuulli isaan jijjiirama, bifti isaan jijjiirama. Mee waan kanaa mallattoo Abiyyi Ahmad irraa agartanii mee boriif iftaan gadaa ba'u qaba. Akkuma kaleessa haasa isanitti mee jijjiiramee fi akkasuma jira loltuun takka bifti isii hin beeksisa. Yoo Abiyyiin dhugumaan bifa qayyarate jechuudha. Akka Biraanuu Juulaa sanitti. Biraanuu Juulaa laalame. Daalul Akiraa deemee bara. Biraanuu Juulaa Daalul Akiraa. Osoo jiru du'e Biraanuu. Osoo jiru nama akkasitti kaleessa mormi isaa kun bosbosee akkatti akka hoolaa qalmaaf gabbisaniititti bokoke sun har'a akka jiru agartanii surree keessa mul'atu. Surree keessa Biraanuu Juulaa. Waanuma jarri isa goote bicha. Anna dhibe wallaahi Biraanuu Juulaa baay'ee na dhibe waan inni ta'e.
dhayamee rukutamee ciisaa ture kana muluu yaaddooma waraanaatti akkasitti isa nyaatee fixee maa ba'aariif naa galuu dide'an akka dhuunfaa kootiititti naa galuu dide baacaa dabalee ammoo gidduu kana wayyoo qaba homaan jedhu kalee modeen gadda amma footoo wal bira dhaabatin baacatu irra xiqqoo wayyoo qaba baacaan maayii kana finfinnee jirana fakkaata gizee baay'ee miidiyaa irratti mul'ataa ture kanaaf qocatee xiqqoo qoqqocatee jira Biraanuu Juulaa garuu rakkinna isa mudate rabbiif isa bicha beeka ummanni biyya san illee waan beeku natti hin fakkaatu baay'ee miidhame namichi beetanii kanaaf Abiyyi Ahmad wanni inni godhaa jiru waan ulfaataadha ummata hiyyeessa fixuudhaaf namichi karoorfatee gadi bahe karoorfatee miskiina sobee gadi bahee ani footoo ka'ee achiin bahee footoo ka'ee maaluma kana ummanni fedhaan abbaan fedhe haa deemu maaltu muummichi ministeeraa lola deemee na waliin zammataa jedhee kanarraa meelaa lafa keessaa isaanii akka Andargaachoo Tsiggee Taammaanyi Bayyanee Jeneraal Kaasaayee Camadaa warroonni sila Oromoo fi akka Amaaraa keessaallee gurguddaa jedhamanii TV isaanii irratti beekamtii qaban hundi isaanii hin deemna jedhanii reenjarii waraanaa uffatanii mul'atan garuu reenjarii waraanaa ulaagaa yoon guutan isaan dheengadduma kana labsiin hin baane har'a Taammaanyi Bayyanee eessaa dhufeetiniin reenjarii waraanaa uffachuu danda'e Andargaachoo Tsiggee jeneraalummaa isaa fidee wanni kana uffachuu danda'e reenjarii ka uffachuu qabu waraana labsii baasan hojiitti ni kan abbama dhufetti godhanii deem jedhanii raayyaa ittisa biyyaa artisti ma arganitti matat diranii yookaan dhoorgaadhaa jiran yookaan seeraaniin dhoorgamaa jiran jarana kuni waan hin taane waan faayidaa hin qabne mootummaa kanarraa dhaga'uun hin barbaachisu waliigalatti torbee tana keessa waan jaba dalagamuudhaaf deema Abiyyiin Ahmad isteeppii Mangistuu Hayilemaariyaam hundaa deemee jira jalqaba xiyyaaraan Tigraay rukute barahaa keessatti lolaa ture sadaffarratti ummata isaanii rukutaa ture miidhaa ture mana rukutaa ture iddoo amantii hunda rukutaa ture isa dhumaa irratti humna dhabe jedhee waraana kiyya leenjifadhee itti deebi'a jedhee gadi dhiise hin baqate magaalaa hunda keessaa ka'ee bahe tartiibumaan itti deeme ima dhufe aga Zilaaqii Finfinneetitti kalaayee jechuudha amma isa dhumaa irratti Mangistuun maal godhe akkuma Abiyyii kana godhe maal jedhe anis borirraa kaasee dirree waraanaa deema jedhe isa dhumaa irratti Mangistuu Hayilemaariyaam Abiyyi jechuun kitaaba dargiin Itoophiyaa bulchaa jira dhugaa isinitti akkana kunoo tartiibaan fuula isaa banataa bakka kanatti maal godhe Mangistuun bakka kanatti akkana godhe Mangistuun asitti hoo maal godhe Mangistuun akkasitti kitaaba san dubbisaa Itoophiyaa bulchaa jira Abiyyiin Ahmad kanaafuyyuu daftarri Abiyyi Ahmad isa dhumaarra jira galmee nama daftarri Mangistuu galmee isa dhumaarra ga'ee jira kanaaf daftara kana cufuun isaa dheengadda cufe gaafa waraanatti deema jedhe san cufe amma booda daftarri isaa banamuu hin danda'u allaqe kitaaba biraa ka baasu amma Tigraay fi waraana adda bilisummaa Oromoo qofa kitaaba biraa ka uumu WBO fi TDF qofa sabaaf sablammoota Itoophiyaa qofa barri Abiyyi Ahmad kute dhumate ifaajee isaa ka paarkii ijaaree paarkii garagaraa hojjataa bahee abaaboo dhaabaa ture wayi abaaboo isaa san kaakunoo bilaashumatti marroon keessa bashannanu jedha bilaashumatti Geetaachoo Raddaa Jaalmarroo Dirribaa waraanni adda bilisummaa Oromoo paarkii inni ijaare Enxooxxoo maalii jedhee ittiin fataa jedhaa bahe kana muluu bilaashumatti gattee biraa deemta Abiyyi Ahmad bilaashumatti ifaajee bilaasha nagaya buusi hin buusu qawwee malee falli hin jiru qawweedhaan jiraachuu hin dandeessu akkuma amma osoo dhugaa taate ati muummicha ministeeraa taate dirree waraanaa dhaquun tokkoffaa salphinnaar hafuura si kennisiisaa hin jiru manni rahaa sitti kennaa hin jirru kana caala maal goota jireenyi kee weerara keessa jirta halkanii guyyaa saqaayya'amaa jirta bar akka biyya tokko mootummaa biyya tokkootitti fataa jettee dilibsii uffattee ciisaa jirta shaaworii maseentee gabbaatee rafaa jirta hin jiru sun halkanii guyyaa siqaayya argitee hin lola jettee bosona seentee isa dhumaa irratti kijiballee taatu maqaafillee taatu sadarkaa kanaan si ga'e jechuu qabsoon ummata Oromoo ganuun kee akka ati hafuura hin baafanne si godhe akka ati daqiiqaa takkaaf hafuura hin baafanne si godhe ummanni Oromoo kana ka si godhe Oromoo ganuu keeti Oromoo diqqeessuu keeti har'a ati muummicha ministeeraa ofiin jettamoo nama lolee biyya qabachuu deemaa jiru tokko ofiin jechuu dandeessa hin dandeettu ka amma nama waraana Tigraay fi waraana adda bilisummaa Oromootiif garaagarummaan kee maali xayyib ati muummicha ministeeraati Itoophiyaa bulchaa jirta marroon dirribaa shiftaadha jettaniini waraanni Tigraay shiftaadha jettaniini xayyib ati amma maa shiftaa taate bara ammatillee shiftaa taatee jirta bara bosona seentee jirta shiftaa baqa atis shiftaadha muummichi ministeerummaa kee irraanfatte sunis shiftaa kan hinjifatu laaluudha malee atis nagayaan bulaa hin jirtu kun tokkoffaa ijoollee biltsiginnaati baqiidha dhugaa isinitti Abiyyiin keessan osoo halkan takka hafuura hin baafatiin deemuudhaaf deemu nagayaan akka mootummaa biyya tokkoo luka saqqalee ciisuu
shaawori madiqatee gabbee duuda susukkumachuu hin jiru suni hin jiru habiibii haga dirree waraanaa dirasii gadi bu'ee daalachaaya lola kanan injifannaa adawaa addisii galmeessina jedhee olii gadhamaa jira hin galmeessitaa fi galmeessaatti dhumataa san yeroon adda baafte jechuudha. Walumaa galatti sadarkaa kanaan isa geenne jechuu kiyya. Qabsoon uummanni Oromoo godhaa jiru qabsoo laafaa miti akka salphatti ilaalina Oromoo. Maaliif akka salphatti ilaalle mee Abiyyiin Ahmad akka muummicha ministeeraa biyya tokkootti tasgabbiidhaan jiraachaa hin jiru. Isa dhumaa irratti lola deema jedhe. Kanaafuu Marroo fi Abiyyii fi Dabratsiyoon garaagarummaan qaban. Lolaa jiran marti isaanii jechuudha. Marti isaanii qawweedhaan wal lolaa jiran. Abiyyiin mootummaa Itoophiyaa ta'uu irraanfatee bosona seene. Kanaafuu shiftaadha. Wanbadee allaqee dhumate akka mootummaa Itoophiyaa tokkotti achi taa'ee seera baasuudha sila. Tasgabbii uumuudha, marii godhuudha. San dhiisee didee nan barbaachisuu qawween xumura jedhe. Qawween xumuruu hin dandeessu. Abadan. Walloon teenna takaleessa kilaashii takka qabdu nam tokko kilaashii 30 qaba. Kilaashii 30 saniin raayyaa ittisa biyyaa kee ati fidde walloon qoftiin awwaala. Dhugaa sitti himaa Abiyyi Ahmad. Waan takka fiduu hin dandeessu. Homaa takka. Dhugaadha kuni dubbii dhugaati bar. Namni kaleessa kilaashii takka qabu har'a kilaashii 15 qaba. Waraana keetirraa hiikkate. Siigala kana caala deebisuun hin ulfaata. Kanaafuu tasgabbii argachuu hin dandeessu. Akkuma ati hacaaluu hafuura baafachiisuu didde Oromoonis hafuura si baafachiisuu dide siin jechuu kiyya. Carraa si hin kennine Oromoon atis hacaaluuf carraa hin kennine. Carraa si hin kennine Oromoon atis Oromoodhaaf carraa hin kennine. Carraa si hin kennine Oromoon atis Oromoodhaaf deebii hin deebisne. Kanaafi osoo hafuura hin baafanne, osoo garana fiidu, osoo garay fiidu, osoo koottaa lolaa jettu, osoo birrii guuraa jettu, osoo hiriira bayaa jettu, osoo sangaa fidaa jettu, osoo hoolaa fidaa jettu isa dhumaa irratti kaate. Osoo gisee takka rahaan gorilla 2018 akka ati tasgabbiin akka mootummaa biyya tokkootti jiraattu kasi godhe nuyi. Gaafa ati biyya faranjii dhuftu sisimannee abbichuu koo siin jennee abbaa jaalalaa siin jennee harka sii rukunnee Ossifuune sadarkaa namni ga'uunsi geenne hoteela gugurdaa keessa seentee mootummoota Awurooppaa keessa deemtee mana naqaa bultee ajaa'ibatti biyya hambaa kana laalte har'a sun hin jirtu. Hin jirtu. Siifi Marroon garaagarummaa takka hin qabdan amma sa'a kanatti. Waan takka bosona jirtaatis Marroonis bosona jira. Dabratsiyoonis bosona jira. Allaqe. Mootummaa Itoophiyaa ta'uu hin dandeessu har'a booda. Kanaaf carraan keetillee carraa ibiddaati. Gubataatuma akkanuma jiraatta. Malee abadan lola kana xumuruu hin dandeessu. Xumura namni sitti godhuudhaaf deemu warruma Maqalee si baasee gola Oromiyaa buna jalaa Marroo buna jala jiru dhagaa jala galchine dhagaa jala malee homaan jiran jettuun sun dhagaa jalaa bahee biyya irraa batee Naqamte keessaa si baasaa jira sa'a kanatti dachii kan dhuunfatee Naqamte magaalaa Naqamte keessaa si baasaa jira Marroon dirriba. Kana eenyutu godhe situ godhe harka keetiin goote Oromoo tuffattee maal fidda mintaa maxaallee itteemi maasaraa si baafne kana caala maal goota. Silama isiniin galle dubbiin bilchiginna. Maal fidda waytanuun jettan Abiyyi Ahmad baasnee akka malloon rolutti lola jedhee bar. Akka Geetaachoo Raddaa fa'aa lolanitti lolaa jedhe muummicha ministeeraa ta'uu isaa irraanfatee jira. Kana caalaa qabsoon hin jiru. Oromoon ammoo akka waan takka hin godhini akka waan waraanni adda bilisummaa Oromoo qabsoo wayii hin dalaginiitti uf laala. No. Kanarra waan isin gootan hin jiru. Nama silaa muummicha ministeeraa ofiin jedhu tokko akka inni teessoo isaa irraa hafuura baafatee hin teenne gootanii manaa baastanii raasaa keessa oofuun kuni. Injifannoon kana caalee numa hin jiru. Mataa itti godhuudhaaf ammoo suni ka godhamaa jiru makiinaa oofaa hin jirru jedhan. Makiinaa shufeera makiinaatii miti ka sa'aatii barbaade bakka barbaade ga'u. Ka walakkaa sa'aatiitti bakka akkasiin gaa jedhee makiinaa oofu nuti akkasii miti. Waraana godhamaa jira. Namni waraana geggeessu obsa barbaada, sabrii barbaada, siistamii barbaada. Saayikooloojii si barbaachisa, teekniika si barbaachisa, tooftaa garaagaraa si barbaachisa malee xayyii bar'uma Finfinnee seenna jennee maal makiinaa yaabbannee fiigaa hin jirru bar. Xilaatatu karaa jira xiraata kana karaa nazzafaa karaa qulqulleessaa step by stepidha. Waraana jechuun akkana deemama. Yoo isin har'a oluma kaatanii maaliif Finfinnee hin galle Marroon maaliif hagammaa Finfinnee qabachuu dhabe? Hinde sa'aatii kenniif gaa makiinaa keessa kaayii daqiiqaa walakkatti Finfinneen seentee makiinaa keessa kaayitti kenni. Suni ka godhamaa jiru waan akkasiitii miti. Kana beekuutu sunirra jira. Wanni godhamaa jiru waraana. Ka gaggeeffamaa jiru waraana. Waraanni sabrii barbaachisa, obsa barbaachisa. Abiyyi Ahmad amma akka amma gulufee dheengadda Affaar dhaqisan onnee qabbanootuu si barbaachisa. Tasgabbiidhaan suutatti deemuu si barbaachisa. Sayyoo ka hin goone taate har'umata nama qalee seena jedhee yoo Abiyyiin ka'e karaa kanatti waan isa mudatu hin beeku. Boolla qotamtee jira boolla san seenuu danda'a. Kanaaf jarana qabsoo waraanni adda bilisummaa Oromoo godhaa jiru parsantii guddaa olitti deemaa jira. Waraanni kuni tooftaan deema. Qulqulleessaa deemaa jira. Of eeggannoon deema.
ka itti deemu waraana xilaatatu jira xilaata kana eeggataa yoo hin deemne yoo ima gulufte hin miidhamta kanaaf tooftaan deemta nazzafaa qulqulleeffachaa bakka qulqulleeffattetti waa kakkaayachaa kana waraana jechuun saniin gara kaanitti hinjifannoo guddaa isin galmeessitan Oromoo hinjifannoo guddaa waraanni adda bilisummaa Oromoo galmeesse Abiyyiin Ahmadarra loltuudha muummicha ministeeraatii miti kaleessa inni nagayaan akka barbaadetti taa'ee jiraadhee uummata kanarra ashoofeetiniin biyya bulcha jedhee karoorfate isa dhumaa irratti sun ta'uu fi dinnaan ani borirraa kaasee waraana deema jedhee murteesse kanaafuu Marroo fi Dabratsiyoonii fi Abiyyiin Ahmad garaagarummaa takkan qaban sadiin isaaniitu loltuudha abbaa hinjifatetu Itoophiyaa bulcha jaalattanii jibbitanii dhugaan jiru kanuma Abiyyiinis maasaraa bahe loltuudha Marroonis maasaraan jiru loltuudha Dabratsiyoonis maasaraan jiru loltuudha jara kana maaliif maqaa isinii kaase warra qawween har'a kokkee wal qabee wal oofaa jirutu jara kana lamaani mataan jechuudha ummanni keenya waraana adda bilisummaa Oromoo walloo keessa jiru karaa saniin ay dhufaa jira TDFs akkasuma kanaaf injifannoon guddaan Oromoon galmeesse Abiyyiidhaaf akkuma inni Hacaaluu yeroo ajjeesu carraa itti kennuu didee gaafii tokko osoo hin gaafatin dhabamsiise sanitti Abiyyi Ahmad osoo Oromoon osoo carraa isaan kennin akka inni maasaraadhaa bahee waraana irratti hirmaadha jedhu isa godhe jechuudha. Kana caalaa godhuudhaaf deemtan Oromoo kana caalaa itti fufaa jirtan ammoo qabsoo keessan hin injifattanis sababiin isaa haqa qabdan wareegama keessaniin dhufe jijjiiramni kun ilmaan keessaniin dhufe jijjiiramni kun dubartoota teessan turra wareegan daa'imman teessan turra wareegan obboleewwan keessan turra wareegan karaa zalaxi irratti ijoollee teessan mataan cabaa ture waraana Tigraayiin waraana Abiyyi Ahmadiin abbaa Duulaa Gammadaa fa'an Awwaluu Abdiitiin Alamuu Simeetiin Shimallis Abdiisaatiin Adaanech Abeebeetiin ilmaan keessantu wareegamaa ture waggaa 27 dabre jara santuuyyuu akka waan ofii isaaniitti jijjiirama fide dhiiga hiyyeessaa san achi gatanii nutu abbaa biyyaatii milishaa kennan nu bilisoomse jechuudhaan dhugaa keessan achi kaayan jechuudha. Dhugaa keessan san awwaalanii dhugaan teessan sun teessisuu dadhabde. Lafeen ilmaan Oromoo Finfinnee jala jirtu Abiyyi Ahmad irriba dhoorgite jechuuki. Hayxi ilmaan Oromoo Finfinneetti wareegamtee Abiyyiidhaaf carraa kennuu didde jechuuki. Innis ammoo gaafii Oromoon kaleessa gaafataa ture ka waggaa 27 kana Tigraay dura dhaabatee Oromoon itti wareegamaa ture arfii takkatti gaafii nuu deebisuu dhiisi. Inumaayyuu anuuyyuu loltuu taa'aa jire laa gaafii Oromoo deebisuu dhiisi anuu dirree waraanaa deemee lola isa jedhu irra ga'e Abiyyiin isanumaa irratti jechuudha. Kanaafuu nama bu'aa hin qabne ta'uu isaa asirraa hubachuu dandeessan. Lola kana lolee injifachuu hin danda'u. Har'a nama qawwee naggaadu isaa banbeeytan. Nama meeshaa waraanaa seensisu isaa banbeeytan. Eenyu akka eenyutti meeshaa waraanaa geessu isaa banbeeytan. Bakka maratti xiyyiitii 50 qabne 800 qabne 900 qabne kuni marti Abiyyiidhaaf qophaayaa jira bara. Oppodiyoof qophaayaa jira bara. Bilchiginnaaf qophaayaa jira bara. Magaalaa kamittuu haa qabamu. Wanni dalagamaa jiru marti jala kana balleessuudhaaf. Kana eenyutu godhe Abiyyiitu. Biyya guutumatti akka biyya mootummaa hin qabne godhe namni marti manatti qawwee bitatee kuusan birrii isaa amma namni waa'ee qawwee bichaasa. Kana eenyutu godhe Abiyyi Ahmad biyyi mootummaa hin qabne namni seera hin qabne namni naamusa hin beekne namni tasgabbii hin beekne artistima tokko kararraa qabee qawwee itti kennee lola deeme. Reenjarii tuffisee raayyaati isa biyyaati. Kun hamilee waraanaatiifis hin ta'u. Hamilee biyyaatiif illee hin ta'u. Biyya Itoophiyaa kaleessa kabajaa qabdu kabajaa isii irraa fuudhee jechuudha Abiyyiin Ahmad. Kana dhugaan jirtu fudhadha. Tallaaq Itoophiyaa ijaara jedhee tinnishuu Itoophiyaa ijaaruu dadhabe Abiyyiin Ahmad. Finfinnee ijaaruudhaaf marachaa ture yeroo dheeraa. Finfinnee matana bakka. Finfinnee matana. Homa takka godhuuf hin dandeenye Finfinneefis. Sinii galee ganama yoo dubbiin itti jabaattu gabbayanii duula qulqullinnaa qabna. Duula qulqullinnaa qabna jiraattonni magaalaa Finfinnee duula qulqullinnaa. Kijiba bicha. Tanuma yoo isaan dubbii amma sana moolas jedhan amma duula qulqullinnaallee yeroon dhaban amma yeroon kamaali. Addisuun Araggaa kilaashii qabatee achitti garagalchee kamisa waliin jirutti achi garagalchee dhaabata. Silaa namni kilaashii xilaatatti qaba malee nama ofiitti hin qabu. Jara kanniintu Itoophiyaa ceesifnaa. Tallaaq Itoophiyaa ijaarra jedhee halkanii guyyaa dhama. Kanaaf jaran nama biyya bulchuu hin dandeenye nama tarsiimoon beekne galmeen Abiyyi Ahmad dhumate. Isa dhumaarra jira daftarri isaa daftarri Mangistuu Hayilemaariyaam xumurarra ga'ee jira. Dheengadda gaafa waraana deema jedhe xumure daftara Mangistuu. Amma daftara biraa yoo fuudhuu danda'e daftara Jawaar Mohaammed qofa. Daftara Jawaar yoo fuudhe carraa jiraachuu argata. Yoo daftara Jawaar fuudhuu baate biyya gadhiisu yookaan wareegamee akkasumatti maali isaati ka maqaan isaa maa inni tolfate kun. Maqaan isaa maa inni paarkii. Yoo daftara Jawaariin fuudhin paarkii keessatti awwaalamuun isaan oolu. Saniin gara kaanitti biyyaallee ba'uuf hin deemu Abiyyiin jedhan dhugaa isinitti maan Abiyyiin biyyaan ba'u wanni lamaaf biyyaan abaaboo isaa Finfinnee keessa dhaabee san biraa deemuu kaayoo isaatii miti
wanni garaa isa nyaatu abaabuma san bichaadha. Lammaffarratti paarkii tana lamaaniif jecha biyyaan baane abiyyiin tana lamaaniif jecha finfinne nama keessa qabamu. Kanaafuu abiyyiin biyyarraa bayaa hin eegina. Osoo biyyarraa bayuu kaayoo qabaate kanaan godhu aniin bayaa jedhee hin eegu garuu akka kiyyatti kaleessallee kanuma jechaa ture har'a asirra deebi'ee kanuma jedha. Abiyyiin biyya keessaa hin bahu. Tokko abaaboo isaattu garaa nyaata, lama paarkii isaati. Waan lamaan kana dhiisu ilma ofii hin jaallatu akka paarkii sanii. Haga abaaboo dheengadda maal jedhe paarlaamaa keessatti nuti namni durraa du'a namaa maan dubbanne jenna inni achi dhaabatee paarlaamaa keessa taa'ee maal jedhaa ture beektanii abaaboo 11 na jala haatan jedhee bara abaaboo 11 asraa'aanti ababaa sarra qubbin jedhe abaaboo 11 kararraa na jala guuratan jedhee wayita sanitti warri yuutuubarii amaaraa kun ittiin ashoofaa turanii abaaboon keenya bira jira jedhee diqqaa guddaan abaaboo siyaasaa ture jechuudha. Kanaafi waan inni jaalatu hin beeyna waan isallee wareegama itti fiduu hin beeyna. Abiyyiin abaaboo isaatiif jecha biyyarraa hin bahu. Paarkii Onxooxxoo jedhu saniifis biyyarraa hin bahu. Ammallee akkasuma jedhee bara. Yoo marana jabaatte paarkii Onxooxxoo seena malee hin deemuu jedhe. Kanaafuu nama akkanaa kanatu taallaaqa Itoophiyaa ijaara jettanii gabataa qullaa qabataa bullaa san hin ta'ina. Uummanni Oromoo biyya kee ijaarachuudhaaf qabeenya keetirratti qe'ee keetirratti abbaa ta'uudhaaf qophaa'i. Abbaan biyyaa sii dhufee jira. Abbaan biyyaa Naqamte gahee jira. Abbaan biyyaa Nageellee Booranaa gahee jira. Abbaan biyyaa handhuura Finfinnee dhuunfachuuf deemaa jira. Kanaafuu tumsa godhii fi qabsoo kee galmaan gaadhu siin ja'a. Abiyyiin amma kutee jira. Kute har'a booda Abiyyiin amma muummicha ministeeraa ta'uu hin danda'u. Loltuudha inni bakka. Kanaafuu daftarri isaa ka mangistuu cufatee daftara Jawaar banuu hin danda'u ammoo biqaati yallahu. Daftara Jawaar Muhammad banuu hin danda'u. Abiyyiin amma tasumallee daftarri mangistuu kute daftara Jawaar banuu hin danda'u. Ka mangistuu dhumeera. Dheengadda galgala dhume gaafa miidiyaa biyyattiitiin lola deemaa jira jedhe san daftara mangistuu isa dhumaa fuula hafte walitti gadi cufee jechuudha. Amma daftarri tokkocha hafe ka Jawaari. Daftara kana Abiyyiin asumallee banuu hin danda'u. Kanaaf carraan isaa maali? Yookaan biyya san keessatti qabamee waraanuma isaa ka waliin olii gaffiigu kanaan to'annaa seeraa jala oolu yookaan warrummaan dhiibee dhufaa jiru kuni dhiibee seenee to'annaa jala oolchuudha. Carraan isa eeggatu tanuma. Kanaaf uummanni Oromoo baga gammaddanii torbee kana keessa dhuguma rabbiititti waan jajjaba dhaga'uuf deemtu kallattii hundaanuu jechuudha. Karaa naannoo Gondar geessu karaan sunillee citee jira. Amma waan ajaa'ibaa dhaga'uuf deemtu torbee kana jechuun waan ajaa'ibaa siltii ajaa'ibaa addaattuu dalagame mataa itti godhuudhaaf waan qophaa'ee jira. Kanaaf addunyaan yeroo nu kennaa jetteen uummata Tigraayis gaafattee yeroo kennaafii jiranii waan qopheeffamee jiru jira. Kanaaf Abiyyiin Ahmad kutee jira. Assalaamu alaikum. Wanni marti xumurame Dabra Birhaanarra baadiyaa keessatti waraanni Abiyyi Ahmad kun kute kun bahee tare geesse magaalaa kanallee informeeshinii akka hin baane godhan isaanis duraan waan akkana kanaan dhoysanii kanaafuyyuu amma booda torbee kana jechuudha isin marti waan jabaa eegutu isinirra jira jechuudha. Abiyyiin ammoo sirriitti beeka rakkina kana sirriitti waan beekuuf ummata gowwoomsee gadi yaasuudhaaf kaleessa miidiyaadhaan ani lola deema jedhee murteesse. Garuu uummanni bifa inni yaadeen gadi hin baanee fi martuuyyuu ka afaaniin zarraaf jedhe ka lola deemen agarree waliigalatti uummanni addisiin waraana irratti yoo hirmaates bu'aa isaa buusuu akka inni hin dandeenye innis waan beekuuf torbee kana waan jajjabatu deemaa jira. Waan hamtuu dhageenya jennee nu martuu obsaan eegaa jirra. Karaa waraana adda bilisummaa Oromoo irraallee waan addaattu eeggamaa jira. Asiin waraana kaabarraa dhufaa jiru gara asiin Affaar keessaan asiin naannoo Amaaraa amma kallattii 3-4tti waraanni adda qoqqoodamee bifa haara waan tooftaa addaatiin dalagamaa jira. Kunis ammoo waan addaati. Waliigalatti torbeen tuni faayinaalii torbee finaalnoo waancaati. Waancaa. Eddoon Abiyyi Ahmad jirullee beekamuun ooltu nutti fakkaata. Warri birrii miiliyoona 11 qabsiise suni birrii namni fudhachuu barbaadu hin dhabamu natti fakkaate. Sunillee ittuma fufamaa jira. Waa'ee gara birrii sanillee sochiin godhamaatuma jira. Kuni martuu ittuma deemaa jira. Waliigalatti carraan namichi qabu baay'ee xiqqaatee jira. Oromoon dammaqi. Waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbadhu. Hayyoottan kee ka mana hidhaa jiranii yoo dandeessan Oromoo gadi bayaa sagalee ta'a. Uummanni biyya san keessa jirtan silaa daawwan jechuun kun Abiyyiidhaaf hin fayyadu. Maaliif yoo jettan namicha ofii isaati lola deemasiin jedhu daawwan jechuu hin dandeessu. Daawwan ka jechuu ni danda'u warruma harkaa qabu yoo ta'e malee an akka dhuunfaa kootiitti kun naan liqinfamu. Gadi baanee Abiyyiin daawwan jennaa yoo jenne Oromiyaa keessatti an kanan fudhadhu. Taasumallee sababiin isaa namichi ofii isaatii lola deema jedhu yoo ati gadi baatee daawwan jedha jetteen sitti achi garagalchee sitti tokkosuu malee gaafii takkas hin gaafatu. Deebis hin deebisu. Maalitti beeka daawwanii hin beeku barinni. Kanaaf warri biyya keessa jiru
afaan inni beekuun itti qabsaa yoo dandeessan akkuma marroon afaan inni beekuun gaafatetti afaan inni beekuun gaafadha yoo ati gadi baatee abiyyi daawon jette maal jechuu jedhee simatti achi gargalchee si godha allaqe kanaafu deebii argatteere hin argan daa'ima kee kararra kufe kararra harkisuu qofa jechuudha san gochuun isinirra hin jiru wallahi ani kan abbaan fedhe yoo gadi bayaa daawon jedha isiniin jedhe ani hin jedhu namicha ofii kiyyaa lola deema jedhutti gadi bayaa daawon jedha abadan kana yoo dhaabellee ummata biyya sanii guutuu yoo ta'e malee akka amma namnummaan qabsaayaan xiqqoo quuqama sabaa qabu tokkochi keessaa yookaan wal ijaaree namnummaan haga 10 yookaan 20 wayii gadi bahee hiriira bahee Allahu akbar akkasumatti machal godha akkasumatti kanaafi falli jiru tokkochi namicha kana afaanuma inni beekuun itti qabsaa'udha yoo san godhuu dadhabdan ammoo halkan itti qabsaaya bakka waraanni isaan jirrirraa fagaattanii naannoo san nagaya qabaa isaa hubattanii fuula keessan dho'ifattanii halkan tooftaa garagaraatiin qabsaa'uu hin dandeessan fakkeenya uggura karaa faa godhuu geejjibni isaa akka imala hin goone godhuu tartiiba baatanii fakkana kana yoo xaqqaatan malee daawon abiyyi ka jedhu kan amma namni tokko waan akkasii kaawwullee hin jira angaruu waan akkasiisan tasuma abadan sanitti nama takkallee waamu ilmoo takka keessan jiru osoo miidiyaan fedhe waamu maaliifi waan bu'aa hin qabne hin beekna kaa jiran waan bu'aa hin qabne hin dalaynu abadan kasaaraa barbaaddanii birrii 10 kennitee 5 fudhachuu barbaadda no 10 kennee 15 fudhachuu barbaada malee 10 kennee 5 fudhachuu hin barbaadu kanaafi kana oromoon ofii keetii murteessuu sirra jira keessattuu warri biyya jiru hin beeka kana sirritti warri biyya alaa jirtanillee kana hasabuutu sinirra jira gatiin argannu maaltu jira nam tokko gadi bahee abiyyi daawon yoo jedhe oromiyaa keessa firii Jawaar Mohaammed yoo jedhe abiyyiin kana beeka hin beeku waan akkasii hin beeku bari hin danda'amu waan akkasii qabsoo karaa nagaa tasuma cufaadha karaan isaa kanaaf falli jiru yaa halkan qabsaa'u warri magaalaa keessa jiran jechuudha yaa warra afaan isaa beekuu dabalamanii jara waliin furmaata fiduudhaan alatti firii Jawaar Mohaammed firii Hamzaa Boorana hin danda'amu warri ala jiru hin dandeessan gadi baatanii addunyatti himuu sagalee miidiyaadhaan ta'uu fi kana warri biyya alaa jirtan gochuu dandeessan garuu warri biyya keessa jiru sakandii takkaaf sammuu keessa waan akkasii yaasina yoo ummanni Oromoo hundi kutaa 11 walafoo gadi baanee goona jettan asayyo waanuma barbaadamutu sani yoo ammoo ijoollemmaan qabsooftuun namnummaan muraasni wal ijaarree goona jettan akkasumatti firii minaamin an beeku abiyyiin ahmad nama maraata sammuun isaa of duuba deebitee waggaa 150 of duuba deebi'ee akka mililikitti isin bulcha jedhee yaadu kana dura dhaabadha namni jedhu kam akka isaati kanaaf an akka kiyyatti kanan fudhadhu yaada isaa garuma inni furmaata jiruun mala itti barbaaduudha malee kanaaf qabsaa'onni Oromoo ijoolleen biyya keessa jirtan waan akkasii hin godhinaan ergaa kiyyaa yoo dandeessan ammoo warra afaan isaatiin isa mokkoraa jirutti siqaa walii waan akkasii godhaan yaada Profeesar Ahmad Cululleeti waliigalatti namichi umrii dheeraa hin qabu yoo danda'amee rakkoon ka dhufu taate sochii keessan itti deebi'uu dandeessanii waliigalatti amma yeroon isaa gabaabbatte fakkaata daftarri isaallee cufee jira daftarri cufateera kanaaf daftarri kun amma booda banamuu hin danda'u kanarratti akkasitti jajjabaadhaa waan ajaa'ibaatu dalagame abiyyiin ahmad burqaa qabadha jedhee osoo deemu burqaa isaa keessaa baasanii bishaan obaasanii waraana isaa guutuu irraa qawwee hiikanii kaan dhabamsiisanii tuun dheessitee sutte akkasitti inumaayyuu tuksimaayyuu quban qabu jedha manni warra hojarri baateen qabatan ta'e bariin jira ijoollee walloo tana keessattu gariin nam tokko kijiba akkanumaan osoo man jirre tana oofuuf deemu jira soba wanta akkan jiran amma biltsiginnaan ajandaa feesbuukaan achiin kallattiisaniif keessattuu miidiyaa isaatii tokko jala fiiga uummanni abiyyii deeggaru kuni gaazexeessaa tokko maa inni masfiin maalii ka jedhan kana gaazexeessaa abiyyii biraanuu dheengadda intarvii godhe ka isaatirraa kana Masaayi Mokonnon san kijiba namichi sun kijibu rabbiin sitti na jaji isa san uyyuu dhageeffachuudhaaf ijoolleen biltsiginnaa dhaqqa ta'e amma dubbiin jaan dubbii kijibaa malee wanta kan dubbatu amma maal jedhaa jira reef tana beetu kombolchaa fi waaldayaa qabachuudhaaf injifannoon dura deemaa jira jedha waraana uguri maanu hin jirre jeema san waraanni hin jiru kakaleessa burqaa isaan jaan safaruma san abiyyi wayituu lolarra hin jiru ta'uufiitiif finfinnee taa'e ummanni hiyyeessi yoo gadi bahee lola ka deemu ta'e ummata kakaasee akka isaatitti ol deebi'ee taa'aa jira kanaaf jedhana kun waan hin taane mootummaan kun dhugaa rabbiititti ummata akka inni hin yaadne ragaa guddaadha kanaaf wanti jiru kana fakkaata galatoomaa isiniin jenna ilmaan Oromoo qaqqaalii warra gammaatitti sheer gootanii ergaa kana dhageeffattan kanaaf onnee guutuudhaan abdii horadhaa isiniin jechuu barbaanneeti waraana bilisummaa Oromoo illee injifannoon goolabaa jira
Abiyyiin Ahmaduu akkana raafamuun kun isinitti injifannoo isinitti hin ta'u. Ana kuni qofti ana injifannoodha bara. Abiyyiin Ahmad akka muummicha ministeeraa tokko taa'uu dadhabee olii gaffiiguun kun injifannoo miti. Injifannoo guddaa. Garuu mataa itti hidhanii isa biyyarraa baasuu fi isa seera dhiyeessuu waan biraati. Garuu manaa bahee hin lola jechuun isaa akka inni abdii murate agarsiisa. Waraana isaa irraallee akka abdii murate agarsiisa. Ajajoota waraanaa irraallee akka abdii murate agarsiisa. Lammata ammoo ummata biyya sanii gadi baasee lolatti fixuudhaaf karoora qaba. Nagayaan barbaaduu, araaraan barbaaduu jechuu argisiisa. Kanaaf nama akkanaa irraa waan eegina. Akkuma Oromoo burjaajesseetti ofiillee burjaaja'ee dhama'ee waan godhu wallaalee isa dhumaa irratti lola deemee jedhe. Kanaaf lola kana fixuu hin danda'u waan ta'eef carraan inni qabu biyyaa baqachuu yookaan achuma keessatti seeraan to'atamuudha. Kanaan alatti wanni biraan jiru isiniin jechuu barbaadeeti. Rabbi waliigalatti kheyrii haa godhu. Biyya saniif rabbi nagaa buusu. Biyyi sadarkaan taan irra geettee jirti, biyyi baddee jirti. Abiyyiin biyya balleessee, biyya tuffachiisee addunyaa yoo kanatti ilaaltu, biyyi bakka akka waan biyyaatitti ilaalamaa hin jirtu. Asiin kun achi laaqame, kun ayi laaqame. Bakka biyyi marti waraana taate, Itoophiyaan waraanuma taate bara. Bakka maratti namni Affaar asiin lolaa, Sumaalee, Oromoo, Walloo, bakkummaan lolli jirreen jiraama Itoophiyaa keessa. Kana jechuun akka waan biyyi sun bubbututtee wayina fakkaataan akka kiyyatti. Kanaaf rabbi nagaa godhu. Biyya yaaduun abadan mootummaan aangoo harka qabu biratti antasumallee hin jiranatti hin fakkaanne. Kuni wanni goonu hin jirru kaleessa kadhannee dadhabne. Mataa rabbitti haa hidhu kaa rabbumatti kadhachuudha. Kanaaf jabaadhaa waan argine hunda walitti deebinaa hanga ganama sagantaa biraa waan adda addaa qopheessinee walitti deebinutti. Nu faana turaa isiniin jennaan liinkii gubbarra isinii kaa'e.